السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوتو تخيني خبجمو تي في إسلاماتي خان داوت شاجرتن حلال شو إيقالي جلا جي أتوربا يخاو جهاف ولكا إرقا سغنتا سبب برنوتا تيفتكو أدان دابي بوده هنو أرى ولد دي بنيت جرى خا أدان أموري برنوتا وانته في سنيس خانت إيه فنو خي سغل جتني أكا إرنا دبرتن غمانو مانو إسنيت دامتشا أما قوتما سغنتا هم بسرة توربان لما تقوتك يوخا ji'attis taatu gutakka godhuu murteessee hunoo deebi'eetiin jira keessummaa addaatii wajjin. Keessummaan keenya kan guyyaa har'aa nama addaati. Namni kun nama hojiilee tola ooltummaa irratti dammaqinaan hirmaatu akkasuma daa'iidha. Namaanis ni salaata imaama. Isa kana simannee as istiidiyootti kan walitti deebinu ta'a. Bara hoggansa Koroneel Mangistuu Hayilamaariyaam keessa akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1984 yeroo beelli hamtuun saba sabaatti dhaasan biyyatti buutu asuma magaalaa Dirree Dhaawaa Araddaa Duwwaa 8 keessatti dhalatan. Rabbiin ol ta'ee, Rabbiin ol ta'ee, karaan jaalatamaan, karaan jaalatamaan, sabni jaalatamaan, seerri jaalatamaan, Rabbi biratti, Rabbi biratti, Islaamummaadha, Islaamummaadha. Keessummaan keenya kan guyyaa har'aa nama addaati. Ustaad Abdulaziz Ahmed Umar jedhaman. Namni kun ustaada hogganaadha, imaama nama salaachisu akkasuma nama hojiilee tola ooltummaa irratti dammaqinaan hirmaatuu fi abbaa qabeenyaati. Hawaasni keenya kan musliimaa biyya Ameerikaa naannoo Minisootaa jiraatan qindeessuun hojiilee tola ooltummaa hedduu uummata waliin hojjechuudhaan beekama. So kanaafuu eega gartee bal'annee kaan Anookaa, kaan Andoover, kaan Bileen, kaan Kurraapiit, kaan akka dur gartee amma diidam dura gaafa biyya kana dhufnu akkas hin jiru har'a. Namoonni beeknaa irra guddaan keenya Seenpool maa fi Minneapolis malee qubachuu turre jechuudha. Har'a immoo alhamdulillah bal'annee bakka guddaa geenye jirra. Isin hundinuu warri as keessa jirtan gama dubartiitiinis gama dhiiraatiinis bu'uura hawaasa kanaati isin hundinuu jechuudha. Masgiidan gurguddaa nuti qabnu hundaa'uu isinumaatu gadhaabe. Akkasuma bara sochii qabsoo musliimoota Itoophiyaa dimtsaachin samaadhaa biyya alaatti hawaasa jaaranii deeggarsa barbaachisu mara qabsoo saniif nama gumaachaa turanidha. Hawaasni keenya qabeenyi fatanaa duniyaadhaati jedhan. Akkasuma wajjin namoonni muraasni qabeenya isaaniitiin akhiraa bitachuuf carraaqan san keessaa Ustaad Abdulaziz tokko. Bu'aa bahii jireenya naggadaa keessatti isaan qunnamee fi qabxiilee garaagaraa irratti marii Ustaad Abdulaziz Ahmed Umar waliin goone haa ilaallu. ربي في مالي هركي خنياهن خنامو ما نف مالي ديرون قنكو مرة فامو أبدي جيرهوما در بأميسي إسلام مولي دقاقو دفتيسي أبدي جيرهوما در بأميسي إسلام مويلي دقاقو دفتسي إلهي سكر أجرون ومصيبة الحمد لله سكر. Yeroo ati ifitti amanaa hin turinitti namni sitti amanee ture. Qabeenya jechuun bilisummaa harkachuu yookaan nagaya harkachuu yookaan fayyaa qaamaa harkachuu yookaan xurree rabbiirra jiraachuu dhaadha amma argumentiin kee. Immoo dardararraa namni fayyaa qabaate qofaaf yeroo qabaate qofaaf dardara ta'e qofaaf ni tujjaara jechuun miti nu dhiisa Allahu Akbar daawwattoonni jechuu jira shakkii malee. Lubbuun takka illeen hin duutu addunyaa kanarraa hattaa tastakmil rizqaa jechuudha. Haga waan rabbii sii kana san ibin bishaan laal bishaan gurucaa takka illee maan taane tarabbi addunyaarra sii kaa'e san haga dhuguutti addunyaa dhangaltu jechuudha. Tanafitti beektee amantee gin ammoo tattaaffii hin dhiistu. Maaliif وكل ميسر لما خلق له. Ilaalchi gad bu'aan namni keenya maallaqaaf qabu kan immoo gizee ati abbaa qabeenyaa taate soba ta'uu irra dhaqqabde maali? Wallaahi sirrii maa kanaa dhugaa feete dhibbaa dhibbatti gaafa ati qabeenya barbaaddu san qalbiif hin barbaadin. Dhugaadha. Akka inni si khaddamu rabbiin akkaan inni na khaddamuuf naa khanne malee yoon ani immoo isa khaddame hoo isa khaddamu jechuun maal jechuudha? Isa gartee rabbi godhachuu jechuudha. Isaaf ajjeesa, isaaf nyaata, isaaf zallama, isaaf kijiba, isaaf gartee Maxxanfatullee yookaan rahima taatus yoo qabeenya taate gartee maxxanfata. Wanni jiruun isaa guutuun horii qofa irratti hundaa'e jechuudha. Kuni gabra horii taate jechuudha gosa. Har'a eengadduma gartee silaa makiinaa fuutu ture shofeerri ture guyyaa amatti kaatame booda gartee isaa hundoo mana jaartaa agarta guyyaa kaan tujjaa miskiina deemasi jee kaloluu fa'aa agarta tuffii heddummeessa zaalimummaa heddummeessa yoo kana taate hoggaasan ati abbaa haqan godhattu waan jechuudha gartee. Afrikaa keessa namni tokko abbaa qabeenyaa ta'uuf yookaan hatuu qaba yookaan dhaaluu qaba yookaan immoo nama qabaachuu qaba makaanizima jiru kanatti amantaa. وابتغي فيما آتاك الله دار الآخرة. الدار الآخرة. والربي شيخني خشتي ونبرد مرتي كايونتي آخرة بعد. ولا تنسى نصيبك. تنسى نصيبك من الدنيا. وأحسن كما أحسن الله إليك. باقي بيني قباتشو قبنا، عالم قباتشو قبنا، شيخ قباتشو قبنا، إمام قباتشو قبنا، أستاذ قباتشو قبنا، إنجنير في دكتور في هند قباتشو قبنا. صح. خن هند نموت ربين جهي سابه قباتشو. صح. أكو صحابة خيسة. جهين خالد باتي في عبد الله بن مسعود. ولفكاتو. تا عبد الله بن عباس في تا أبو بكر بعد تكامتي. صح. وخنا بوتا أولون كن ماليني النسر راهر سنجرا. الحمد لله والله تنبلا وربي تبر. أبدا رجع ربح سنة شو رجعت هذه ساعة خيستي. ما نقص مال من صدقة. ما نقص مال من صدقة. صح. تونس لو خيتك كراتك. أبدا والله وبالله ظاهرا. دوبا لبول ما ففتش جدو. أبدا أبدا هجوما إنه ما تو نين هواه سلا أكنا قريجي سلا مور قريجي يروح يدوه جا قرتي وان سنقولي دتشا كلن كيرتك أتبي خمون دتشا كلن تيجي دبي. أما صلاة مغرب ردي ربين قريني اللهم لا حسد ربين قرين إمو أرى صلاة مغرب ردي أبيني كابتو زيرو دبي بروجنا ما وني مال فكينيا. وهندرة قروا وهندرة تيجي ربي قرتشاف الحمد لله رب العالمين. في السراء والضراء. يرو هند قالت ربي على كل حال. صح. حاله هند رتي الله الله. الحمد لله رب العالمين. مالف قبيني خنكم ربي ونسني خرب بيتي. صح. إساف دي يوفرت اللي خنم إساتي. مالين وسخ الدنيا تجا مسجدة هاي. نمشي يمني تقوم مالدي. هاي مالين وسخ الدنيا تيو توسخ خيسنا خنا لا. وسخ خيسنا ولين ناقبا كوميتي نابا خنا لا. فالليل وانا آخرات بيتتن وان ديبوزيتك يا ما بنت الخايتن وان زكاة خنني بروسرات رت تشلم من التنبيغ. Yeroo teessan aarsaa gootanii asinna argamuu keessaniif shukran. Nagee qabda dassaa. Alhamdulillah. Sukkaraa jiruun moo musiiba? Alhamdulillah sukkar wallahi. Sukkar. Alhamdulillah. Deemaa. Sa sukkar hoggan jee hunda namni sukkara kana maal eeysa? Sukkaran fedhu namni dhukkubaan wal qabsiisa. Dhugaa keeti ammoo sukkara gaafete silaa akkatti abbaan faamerraayi. Dhugaa. Jiruun gartee silaahuu isiinuu deema yoo gartee abbaan akkatti fayyadamu beekee jechuudha. Nagee qabdan. Alhamdulillah. Amata lamaa cinaa yookaan ama sadi dura أنا يونيفرسيتي أمل لما فاقروا أسمع ولا قريت ترني هذا. كقرتي هذا. ده ولد بنت جرا الرجع جافي هدو خاصنا توبيك هدو توينا كوبي دا يقلوف. كقرتي إن شاء الله. سندورم مو جافي كل لما أني هاسو يقلا درزنا حبتك هيجو. يقول إن شاء الله. يقلو جتشتك يقاو إيه يقا آيتون ديفيس. إن شاء الله. يقلو. إن شاء الله. هدو برجع. هيا جافي درا يرو أتي إفتي أمانهن ترنتي. Gaafa ati sirriitti hin beekne namni sitti amanee ture eenyu? Jecha takka qofaan yookaan maquma takkaan. Abbaa kiyya. Shukran. Dogongorri hojjechuutti si sheeneeyse maali? Dilaawudha. Rabbitti akkaan dhihaachuun guuti jecha kana. Waa hedduu siif mijeessiti addunyaa akhiratti milkeessiti. Wanni haga arraa daawwattoonni dila sirraa hin beekne maali? Faranjiin persistence jettiin yookaan immoo nama tasfaa murre yookaan nama gartee nama waan takka hoggaa godhuu fedhu sirriitti godhuudhaaf yaalii godhu ammoo tasfaa murre jechuudha yookaan immoo qalbii hin cabne. Persistence jettiin faranjiin afaan Oromootiin dhabe. Namni dhiifama jechuu ni hawwitu. Mentara kii tokko Nama jiruutii kana keessatti. Ja'i Rabbii jira unoo kaameraan. Dr. Abdii. Okay. Galgaloo Gonjobee. Kame kiyya adeeroon keenya kun. Inni nama meentara kiyyaa tokko nama gartee jiruutii keessatti asara guddaa qabatu akka nama tokkootti. Haya. Nama hedduu naqare yookaan immoo jiruutii keessatti gartee akkaan barnoota keetti fufu akkaan dandeettiin ani fitti hin beekne na dammeessee na korokkomee na kaase. Haya. Ammoo waan silaa akka inni barbaadu san dhibbaa dhibbatti illee itti gahuutiin jira. Inshallah ammoo bakka xiqqoo takkaa jira. Tasilaa wanta jenne dhiifamaan jechuu fedhan. Sittiin ulfaatu amma namni keenya dhiifama jechuurra justification fidata. Bar waan akkana ta'ee fi waan akkana amma dhiifama wardiin jiru kun sakanduma lama. Sittiin ulfaanne. Hin ulfaanne. Because maaliif ani hagaan danda'utti badii yookaan immoo gartee inumaa dhiirummaa dhaahu namni gartee badii fi beekee sirreeffachuudhaaf waan san dhiifama jechuun. Sah. فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. هدو بريدة هيا الحمد لله وان خنا مجيسة بكان جهيت جرا ونجد مالي جرينا كيسات ونمان سلاحه يرو حبتك أستاذ ديتيلا اتسين هيا بروجكتي سجنتا جارمية يخامو بروجكتي قرتي إكسبانشنا توفيق إسلامي سنتر. أها سنبكان جو ملكي. الحمد لله. الدبريدة هايا وني ما اللي نخيسي بيتو هندندهن. جلوما يخا عمري. الدبريدة سلا داعي في أباك بينيا ولرت تهوباتي مالته هوتتر. إمامة. أوكي الدبريدة عمري درجة جمعة تفولون. haala qaalomina jiru amma Afrikaa kanaan naman baasu jecha kana dhugamoo soba jettaan. Soba. Likki soba hadiisa nabiitiin wal faalleessa. Bultiin amma heddumminaan badaa jirti yookaan hiikkaan heddummaachuu jira. Kanaaf sababoonni takka maali? Sababoota hiikkaa saffisiisu keessaa habba takka. Ati gaa bultiidhaan amma 20 jirta. Alhamdulillah. Sababoota habba takka ekspiriyaansii irra dhaabbatte. Wal fahamuu dhabuudha. Haqa walii beekuu dhabuudha. Haqa walii beekuu. Walaa tansa'u al-fadla baynakum isan hedduu bareeda. Ustaad Abdulaziz amata 30 duraatiin qaallichuma noormaala tokko daabboo fi fuul rukutamtuu takka Bilaal kanan nyaatuun maal jettaan yoo amma wal agartan akkanatti. Tattaaffii fuuldura ammarraa akka jalqabuu qabdu. Waan garii kan itti gufadhee jira. Barnoota naa tahee jira. Osoo danda'e gufuu san silaa karaarraa kaasa. Gufuuleen san hedduudha. San keessa tokko yoon dubbadhee nama moraal nama cabsu. Nama ati humaan taatu nama hin jiru. Nama ati ijoollummaadha ilmi namaa kun ijoollummaa kana waa hedduu jaalata. Ijoollummaatti ijoolleen feezii qabdi. Feezii taphaa jira. Feezii xiqqoo balaagaa jira. Dhugaa namni balaagaa deemu waa hedduu jaalata. Feezii ammallee dizaayir ittiin faranjiin gartee fedhii hedduu qabaachuutu jira. Kana hunda keessa namni yoo Rabbiin si qunnamee nama gartee silaa si karoorsee si haara si kaayu ni milkooyta. Yoo immoo nama gartee ati jabaan taheen nama si gadhoo harkatte waanuma siin jaasan taata jechuudha. Kanaaf dandahee silaa namoota akkasiisan gartee dhuga dhugaan ittiin wal fuuldura dhaabbadhe jechuudha. Akka jiruu tana keessatti gartee wanni hin danda'amne hin tun akka hin jirre. Niin taha yoo jette ni taata. Tana jecha kana gartee silaa uummata akkasiisaniin karaarraa kaasuu fedha. Hedduu bareeda gaafii 12 yeroo wanna tajalqabaa xumurree jira gara gaafii ditteela deebina. Amma feetu ditteel himuu ni dandeessa. Afaan habba jaha dubbachuu danda'uun kee Waan inni si fayyadee hedduu moo si miidhee hedduu? Ka gaarii na fayyade. Mee waan si fayyade keessaa habba takka sababnis namni keenya hoggan jiru namni Oromoo an adii adiin haasawaa gubbaa xawaafuun fedhu. An xawaafa gizee rabbi naa mijjeesse kaabaa dhaqee xawaafutti hin jira. Inshaallah. Haasawa gubbaa xawaafuun naan tawaan. Namni keenya Oromoo heddumminaan afaan keessaafuu domestic language kan biyya keessaa kana kun afaan maarroo qomaaxaa maarreeti maarree jeen baru ni tuffata. Kun immoo dhiibbaan irra fidee turre hedduu. Afaan Somaalee baruuf reedii miti namni jirni tokko. Ati waan kana diddee baruun kee afaan jaha irra haasawuun kee maali wanni inni si fayyade? Alhamdulillah rabbil aalamiin. Waan hundi dura gartee akkaan arra ani nama ana ta'u kana na godhe fakkeenyaaf waa lama gurguddaa tokko ka duraa diin itti baradhe ilmi itti baradhe. Ilmi itti kuufatte. Ilmi itti kuufadhe. Sah. Eenyu ture sheetichi Somaalee kan sin barsiise? Sheekni internationaala tokko. Sheekni kiyya guddaan alhamdulillah rabbil aalamiin galata rabbii guddaatiin rabbiin na waffaqee irra baradhe Sheekh Mahamad Abdi Abda Umar Jaanini nama gartee caalima guddaa yeroo ammaatti Somaaleen qabdu irraa jechuudha. Waan nafaadha biizinasa gartee taaksii kaampaanii taaksii jechuudha. Uber moo? Kaampaanii taaksiiti. Maallaqa xiqqoo waliin qabadheetiin makiinaa abba lama bitee kaampaanii takka nama wajji jalatti uume. Nama wajji seenee nama san jalatti kaampaanii taaksii abba lama bitadhee naqadhee. So tunis waan itti gartee ittiin milkoon irraa tokko. Taanis travel agentiidha. Travel agentii yookaan immoo nama gartee sila tikeeta nama muru jechuudha. Tikeeta ofiisaa jechuudha. Kana alhamdulillah akka tokko itti milkaa'ee karaalee naa babbante. Gara danda'amutti tikeeta nama muruu, hajjii nama geessuu, umraa nama geessuu akkasumatti ammallee yoo xiqqaate waggaa shaniif hin dalagee xiqqoo itti gaafatamummaa siitii fi yeroo garii gartee taaba qabdi. Ammas waan yeroo hedduu sa'a sirraa fudhatu. Atii mana jiru fa'aa halkan jiru fa'aa fakkeenyaaf atii mana keessa jiru fa'aadha. Yeroo ati gartee sa'a firaa halkan binnaatti namni airportii keessa istaak ta'ee kennisaa waa duraa ta'a sidda walawuun kaasnee boru ganama dhufee muratu. Maqaan kee badee jira jechuudha. Kanaaf telefoonni kee sa'a 24 banaa ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf namni kuni kaan Awurooppaa jira, kaan Awustiraaliyaa jira, kaan Kanadaa jira, kaan sigaltee Afrikaa jira yeroo sidda walullee hin beektu jechuudha. Kanaaf xiqqoo Kanaafuu fashalees hedduu jira. Ogguta akkatti milkaa'uu nama agarsiisaa baru. Fashalaa fashalaa deemaman normaala kuni. Qabaataa jechi jiru kun siif maali nama nagaya qabu moo moo nama xurree rabbii qabatee jiru moo maali difinishinii ati sarwaaf kennitu maali? Alhamdulillah qabaataa jechuun kanuma ati dubbatte kana afran kasii jiraasi. Hayoo dhaban khasaaraa maali? Fayyaa waan dura alhamdulillah. Namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu. Dhugaadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. نعمات لما قرتي خسرني الصحة والفراغ صح خنا من الرا دقم دقم يرا تكو قدان فيا عليه الحمد لله ربي فيا متاته واني فيا قون جرتو قبيته ينجزون يجول تلمدا akkasuma ammallee namni gartee waan silaa itti wallaale keessaa waa hedduu jira san keessaa immoo takka silaa namni gartee beekuu qabu. Namni hoggaa yeroon dargaggummaa tunis isinuu qabeenya takka. Anamma sababa keenyaaf kan dargaggoo keenyaaf gartee waliin dhaamu fedhu waan silaa tilmaamte san nin godha yookaan immoo nin dalagettee itti kaate san as long as wanni san waan halaalaa taatu as long as ammas wanni san waan silaa rabbi jaalachaa taatu yoo nin godhe itti kaate abadan tasfaa murin yookaan immoo qaxaraan cabin. Haga danda'amutti hulaalee sochoofamaa deemtu hundaa'uu cabsuu moo godhe dandeessu. Dadhabdamoo hiilaa barbaadii gartee bira kuti malee qabeenya rabbi sii kanne gartee yeroo sanitti wanni ati rabbi sii kanne tokko maali dandeettii waan kana godhuuf jechuudha. Yoo nin taha jettee nama taate jechuudha. Yoo immoo hin ta'u mataa keefitti himte moraalii waa hunda dura atiitu of dheehu jira. Abbaan if dheef hin dandamate Oromoon. So akka if hin dhoofne haga danda'amutti nin godha jetti amanii waan san ni goota insha Allahu ta'ala. Kanaaf qabeenyi guddaan namni fireetti hin beekne tokko yeroo dargaggummaa irra hedduu keenya shabaabni keenya yeroo ammaa kanatti yoo ilaalte akka waan gartee haga amma 30 gahuu yookaan amata 35 akkana gahuutti Bas fanii waan jedhamu tokko yookaan immoo wahuma gartee sila maala yaa'ni dhuguu siishaa dhuguu qama'uu dubartii marree jechuu ni jiraam isa yaani yookaan dhalaanis akkasumatti gartee haaluma saniin qaama fi kanarraa gartee odoo qalbii gammachiisuu hin ta'in qaama fi kana gammachiisuu yaalii godhan jechuudha. Waan yeroo san booda amma 35 booda ani amma nama bultii fuudhu taa'u nama ilmoo dhaluu taa'u ilma kiyya maal barsiisu ta'a. Yaani fakkeenya akkamittiin hawaasaaf ta'a jee yoo amma itti yaadne gaafa eega yeroo isaa dabartee booda seenee hundumaan gootuuf jechuudha. Tanaaf amma itti yaaduu qaba waan silaa amata 30 booda yookaan amata 20 booda yookaan amata 15 booda nin tahee jee yaadu san ammarraa hojii isaa eegaluu qaba jechuudha. Yoo hojii isaa ammarraan eegallee eega yeroon dabartee booda batbate jechuun waa takka namaan fayyadu. Kanaaf inshaallah yeroon dargaggummaan takkullee tunilleen qabeenya guddaadha. Qabeenya gartee abbaan fitti hin beekne haga danda'amutti waan karaa sanis si geessu. As long as vision kee dheeraa haa ta'u himmaa aliyaa qabaadhu waan san nin gaha jeetti amani ni geessa inshaallahu ta'ala. Ustaaz amma duba waan amma kaaste kana qabeenya jechuun bilisummaa harkachuu yookaan nagaya harkachuu yookaan fayyaa qaamaa harkachuu yookaan xurree rabbiirra jiraachuu dhaadha amma argumentiin kee dhibbaa dhibbatti itti nama naan kana. Immoo dardararraa namni argumentii tana faalleessuu jira maal jee fida kun hin ta'u kun haastii jeneralaayizeeshinaa amma fakkeenyaaf namni mana qabu hedduun waan tujjaara ta'eef abaluun tokkos yoo mana qabaate tujjaara jaanii waan san jeneralaayizi godhu immoo ebaluun sun abbarraa dhaaluu mala yookaan manni qabalee ta'uu mala amma ati namni fayyaa qabaate qofaaf yeroo qabaate qofaaf dardara ta'e qofaaf ni tujjaara jechuun miti nu dhiisa Allahu akbar daawwattoonni jechuu jira shakkii malee kanaaf an deebisaan kiyya rabbiin nama kana gizee uumu xabaqa xabaqaan uume namu akka takka hin ta'u garii zaka kanna garii zaka fudhata garii bulchaa aanaati garii immoo raddaatii bulchaa aanaati garii xaqlaa ministeera garii immoo xaqlaa ministeera saniif gaardiidha immoo hundi namumaa bara hundi rabbi gabbaruu parpasa saniif uumame kana amanuudha tokko ta'eef hundi ni tahaa miti jeeti nama naan immoo amma Jibriil dhufee way wahiina hima hin jiru bara falli maali rabbi maal naa qoode sarwaadha moo sulxaadha moo beekumsa moo maal naa qoode ifiifin barbaadee irra gahuu danda'a. Eegasii maal naa qoodee san boodan bara muhaawalaan tattaaffiin ittuma afuftu immoo namuuni tujjaara mantiqa jootti nama nuwan. Garii zaka kanna garii zaka fudhata. Garii immoo zakaa kan nu tujjaarri san yoo fedhe hanqina qaamaa qaba bileena 4 biraayi daabboo fi bishaan nyaachuu mala ati immoo nyaata feetee osoo daayitan goone nyaatta. Garii immoo hundaafuu xabaqaa jira. Argumentii tanaaf deebisaan kee maali? Fayyaa fi yeroo qofti jiraateef namni sarwarra ni gaadeen amanu. Maal jette? Immoo namu haa yaalu. Akkas. Wanni jennee fuuduraanuu nicmaa gartee rabbi namaa kanne tana tasilaa hin beekin hedduu jira jechuudha. Ta namni hin beekin. Nicmaa san keessa tokko akkuma reefu dubbannee tasilaa rabbi sii kanne yoo ati sirriitti hin fayyadamin itti hongoytu. Nicmaa san keessaa akkuma reefu dubbannee yoo abbaan beeke wanni ati gartee silaa dalaguu barbaaddu san wanni ati silaa godhuu barbaaddu san waa hundinuu maal jennee halaal ta'uu itti amani. Halaal ta'uu yoo beekte niin godha jettee yoo haatu taate ni goota jenne jechuudha. Dhugaadha. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa abbaa fedheef kanna abbaa fedhee dhorkate jechuudha. Dhaalika fadlaa yuutii man yashaa. Yuutii man yashaa. Tuni fadli rabbiiti. Immoo namuu haa yaalu. Ati ammoo yaalii kee dhiisuu Yaalii maali? Samaa ta'a namni mana maa ta'a. Namuun tahuu jee akka hin teenye mana jechuudha. Namuun hin danda'u jee ani lakki yaayee kana gaafa fudhatu sanii jee ofitti amane. Akkasuma ta'a bara. Akkasuma taa'ee haa yaalu. Yaalii haa godhu tattaaffii hin dhiisne amma wanni nuti deemnuuf maali? Yaalii sana kan dhiisne jechuudha namoota jechuudha. Dhugaadha. Dhugaadha. Qooda rabbii sii kanneen hin dhabdu. Sure. Rizqiin hundi subhaanahu wa ta'ala maal jedhama jechuudha. Lubbuun takka illeen hin duutu addunyaa kanarraa hattaa tastakmil rizqaa jechuudha. Haga waan rabbii sii kanne san ibin bishaan laal bishaan gurucaa takka illee maan taane ta rabbiin addunyaarra sii kaa'e san haga dhuguutti addunyaa dhangaltu jechuudha. Tanafitti beektee amantee gin ammoo tattaaffii hin dhiistu. Tattaaffii. Maaliif wakullu muyassarun Limaa khuliqa lahu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Yoo ati nama zakaa fudhatu godhe rabbi si godhe jechuudha. Yoo ati immoo kanu taate hoo? Dhugaa. Ni taate inshallah ta'a sanaafu waan rabbi si laaffise san tattaaffii hin dhiisne wanni deemnuuf tattaaffii san akka hin dhiisne jechuudha. Ani gartee hin danda'u ani hin jeete khayyama taa'u kana jechuudha. Saah. Haa yaalu ammas bar yaaluu keessa wanni inni dhabu hin jiru. Akkasi. Egaa mana taa'etu waan inni harkate hin jiruumi yoo yaale immoo ekspiriyaansii jira. Ammas wannaan miti jechi kiyya namni kun maa yaaluun dirqama kana yaada nin fudhadha daawwattumutuma akka ifa ta'uuf malee an kana ittiin amana. I'malu fakullu muyassaru limaa khuliqa lahuun akkuma jirtutti namu maaliif kalaqamee yaaluu qaba baruuf. Egaa wanna haya ilaalchi gad bu'aan namni keenya maallaqaaf qabu kan immoo gizee ati abbaa qabeenyaa taate soba ta'uu irra dhaqqabde maali? Wallaahi Amma fakkeenya abbaan qabeenyaa hundi wiskii dhugaa. Nama dira nama liqii kennuufi nama liqii deebisuufi dide assaasineet godha kana kanaaf beekama. Kijiba ta'uu wanni ati irra geesse parsanaalii maali? Fi gammachuun qabu ati immoo atuma gammachuu qabuun si harka amata jaha dura wal beeyna gammachuu ati dhabde si nagarreen. Alhamdulillah. Maali jechuudha kalees wajji ture gammachuu ati dhabde nagarreen. Yoo namni qabeenya qabaate nama faasiqee ta'a gammachuu dhaba nama waswaasaa arrii rukutamaa tokko nama rabbiin beeyne akkasiin fahamama. Wallaahi sirrii waan kanaa dhugaa feete dhibbaa dhibbatti gaafa ati qabeenya barbaaddu san qalbiif hin barbaadin. Dhugaadha. Akka inni si khaddamu reefu maal jenne? Almaalu khaadimun. Khaadima kiyya ta'uu yoo khaadimati yoo akka yaani rabbiin akkaan inni na khaddamuuf naa kenne malee yoon ani immoo isa khaddame hoo isa khaddamuu jechuun maal jechuudha? Isa gartee rabbi godhachuu jechuudha. Yani hadiisa rasuulaa jaa sallallahu jechuudha gartee ka namichi maal jaa rasuulaa sallallahu hadisni gartee namni halaakame namni abdu dirhami jaa jechuudha. Akkana jechuun maal jechuudha? Wahuma gartee si akka waan maallaqni addunyaa kana irratti gartee waa hundi isaa godhuu danda'u takka itti fudhatee isuma kana jechuudha. Wahuma fadhi lubbuun ittiin godha jechuudha. Lubbuu jala deema jechuudha. Isa kana gabbara jechuudha. Isaaf ajjeesa, isaaf nyaata, isaaf zallama, isaaf kijiba, isaaf gartee ka maxxanfatullee yookaan rahima taatus yoo qabeenya taate gartee maxxanfata. Wanni jiruun isaa guutuun horii qofa irratti hundaa'e jechuudha. Kuni gabra horii taate jechuudha gosa sanatti. Akkana jechuun yoo ati isa kana akkatti fayyadamtu beekte lakki inni kuni nan dhuunfatu anaatu isa dhuunfata malee jettee itti amantee qalbii keessan keenya jechuudha. Harka irra deemmattaan. As keessa uummata qofaa seenuu danda'a. Imaana rabbiitii fi aqiidaa rabbii subhaanahu wa ta'ala jechuudha. Ta rabbiin qalbii keessa nu kaa'e jechuudha. San qofaa ta'uu danda'a. Wanni biraa hundi addunyaan harka irra deemmattaan. Gaafa isiin si fayyadde itti fayyadamta. Yoo isiin ammoo karaa biraa deemtu taate hoo gallakkiste jechuudha. Yoo akkasi beeyte sin dhuunfattu. Kanaafuu tujjaara gartee silaa yookaan immoo nama hawaasni dheessisu irra hedduun namaa qalbii keessa kaayisan arge jechuudha. Nama gartee silaa bas arra dheengadduma gartee silaa makiinaa fuutu ture shofeerri ture guyyaa sadii amatti kaatame booda gartee isaa hundoo mana jaartaa agarta guyyaa kaan tujjaa miskiina deemasi jee kaloluu fa'aa agarta yookaan immoo gartee nama isa kadhatu ahalii isaa saahiba isaa kaduraan waliin beekan kafuulatti guuruu agarta kagartee inumaa bakka akka waan addunyaan tuni isaaf guutamte takkatti nama wallaaluu jira tuffii heddummeessa zaalimummaa heddummeessa yoo kana taate hoggaa san ati abbaa haqan godhattu waan jechuu gartee. Gaafa ati inni yoo qalbii sin seenne harka deemmatteen homaa sin godhu insha Allahu ta'ala. Itti gammaddaan maaliif itti khaddamamtaa jechuudha. Wasiilaadha malee inni waan qalbii seenuu miti miti jechuudha insha Allah. Tujjaarri gammachuu hin qabuun tujjaara rabbi irraa fagaate. Usmaan bin Affaan gammachuu dhabe hadiisa jiru yookaan mutawaatiraan akhbaarri nagee takkaan agarre. Abdurrahmaan bin Awf. Abdurrahmaan bin Awf gammachuu qaba kunoo mana taa'ee arraawee miti. Abu Bakr radiyallahu anhu. Maqaa kiyyoo maa irraanfatta? Suhayb Ruumi. Qaallicha qabeenya isaatiin diin bitate. Amma isaa hiraareen agarre. Inumaa isaa karaa xurree rabbii kana milkeessuuf hiraara malee tujjaara ta'eef hin bita. Dubbii rabbiirraa fagaatte moo فلنحيينه حياة طيبة سنرجعوا في مسفرتي سندورها قوتو قبل. تنافو مفهوم نكون لكي متي أفريقيا خيسا نمني تكو أباك أبين ياتا وفي يوخا هاتو قبا يوخا دالو قبا يوخا مو نمك أبا تشوك أبا مكانيزم جوخا نتيامنتا. اتنمنو. اتنمنو أنيسي أتمالي في اتنمن. Ani akkuma reefu jeesanii gartee. Sumarraa fakkeenya fudhachuu qabna ati hin hanne. Alhamdulillah. Hin dhaalle gaafa Keeniyaa Naayiroobii turte namni gaafa Naayiroobii turte shummoo bishingaa rukutamtuu san nyaatta. Egaa waan ati dhaalte hin jiru. Akkas hin jiru. Yookaan waan ati hatte hin jiru. Ilmaani kallita malee. Alhamdulillah. Yookaan namni kaapitaala sii kannee hoo eegali jee hin jiru. Hin jiru. Kanaafuu kijiba jechuudha. Kijiba dhibbaa dhibbatti alhamdulillahi abbaan irra guddaan namaa yoo tattaaffii goote irruma keessaa dubbiin ammallee. Sax dhugaa. Waan rabbi sii kanne san beeku qabda jechuudha. Maal jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala jechuudha. Wabtaghi fiimaa ataaka Allahu الدار الآخرة. Waan rabbi sii kanne keessatti wanni barbaadu malati kaayoonti akhiraa barbaadda. ولا تنسى نصيبك تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Waan rabbi sii kanne keessatti akiraan bitadhu. Dhugaa. Ammoo qooda kee. Ka duniyaatis hin dagatin. Hin dagatin. Akkuma rabbiin tola si ooletti atis tola nama oole. Akkasuma. Namni ayata kanaan hoogganamu. Walaa tabghi alfasaada fil ardi. Akkasuma. Mee kanumarra deemuudha malee tujjaarini gammachuun qabuun miti. Karaa kanarra hin deemini tujjaaronni hedduun. Osoo kana beeka ayatuma kana gartee sirrii fassarate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala oguu qaaruunaa dubbatu rabbi keessaa. Rabbiin qaaruuna gartee silaa فبغى في الارض انما اوتيت على علم من عندي. ايه انا هي انا بر انا سموتي يعني في ديجي إيه لفيتي اركد بر وتكلي قرتي يعني انيو اسن ما نجرامي تفي اكنت لا هاجا قرتي درجه قل يعني قل في انسان من بقى ابو تكيتو كونسيكونسين ايغو سني فخسفنا به وبداره تنافو وري اما يرو يدوها حكيم السنستاني وبريزيك جمال جا يرو يدو ماليني تتكان نني مليون لما مليون تكاجين عندي وما في الرادة دمني ibiibu takkaa cina qaba asuma konsartii tana maarree asuma biiraa kana ma xiqqoo relax. Ammoo amata sadii lama sadii booda gartee bakka sana hin jiru. Hin jiru. Garee jiras inshallah. Rabbi nu hatiisu. Dhugaa. Hooggansuma kanaan gartee ayatuma kanaan gartee yoo likkitti gartee hoogganne milkii duniyaa akhiraanii arganna inshallah ta'ala. Rabbi warra gartee egaa haqa san haqa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee nuuf kennee san beekee ammas horiin kuni khasiiba rakkoo danda'uun yoo gartee ati haqa isaa beekte jechuudha. Haqa isaa beekuun tokko guddaan waan rabbi si kennee kana qooda rabbiin si godhe irraa kennu jechuudha. Zakaa irraa baasuu, miskiina irraa nyaachisuu, haa rabbi irratti baafachuu jechuudha. Yoo kanan goone ati wanni ati goote barakaa siin qabarkatu. Dhugaa. Sumaa gaddeemoo agartee jechuudha. Dhugaadha. Because maaliif ati yoo asiin hin baasne rabbiin karaa biraatiin sirraa baasa. Laaftuma rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi oduu ati hin beekne karaa laaftu rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sababa adda addaa uume rabbiin guyyaa gabaabduu keessa gartee si harkaa bada. So tanaaf haga danda'amutti. Ati rabbiif miliyoon 2 baasuu diddaa. Karaa biroo amma maqaan dhoynu karaa biroo nama humna qabuuni miliyoon 10 wayi dirqiin baasta. Kanaafuu fedhaa waan rabbii baasuun wanna gama goolabbii deemaa adeemnu daawwattoota keenyaan arra ama 5 dura eegan sagantaa halaal shoo eegaleerraa keessummaa 92ffaarra jira. Yeroo hedduu roga hedduudhaan nama diin barsiisu, nama daa'ii, nama abbaa qabeenyaa maal maal. Isloogaanni xiyyaa wiliidha roga cufaan dagaa guuteessi islaamummaa waan ta'eef qabeenyas waan jiddugala godhateerraa laazima haasa'uu qabna jee ustaaza ka dirqe. Ana inumaa waan inni amatame kadhoo siyaasirra diigu jira bifa saniin na hubadhaa. Roga hundaanuu xayyaarri gizee goflaa lamaan barare bareeda. Xayyaarri goflaa takkaa ni ka'u taruma duraatu. Kanaafuu gama hundaan guutuu ta'uun barbaachisaa. Tanaaf tooppika kana moor filanne. Ustaaza yeroo hedduu. Asirratti ammas wanni isin dabaluu barbaadu yeroo biyya dhugaa namni gariin haasawa keenya kana akka malee fahamuu mala akka waan nuti gartee. Akka waan nuti kaapitaalisti meentaalitii. No abadan. Nuti wanni barbaannu wanni jechuudha hunda qabaachuu qabna. Dhugaadha. Abbaa qabeenya qabaachuu qabna, aalima qabaachuu qabna, sheekee qabaachuu qabna, imaama qabaachuu qabna, ustaaza qabaachuu qabna. Injineeraa fi doktoraa fi hunda qabaachuu qabna. Sax. Kan hunda namuutu rabbiin gahee isaa bahuu qaba jechuudha. Sax. Akkuma sahaabaa keessa. Gaheen Khaalid bahatee fi Abdallah ibn Mas'ud adda Waliin fakkaatu. Ta Abdullah ibn Abbaasii fi ta Abubakar baate takkaa miti. Sax. Ta Umar ibn Khaxaabii fi ta Alii takkaa miti. Namuutu gahee qaba jechuudha. Gahee namuutu gahee isaa beekee gahee isaa haa bahatudha. Gahee see Rabbi subhaanahu wa ta'ala gatee sirra kaayee jira. Gaheen Albaaniitii fi ta Malik Faisal takkaa miti immoo lachuu diin khaddaman. Akka khaddaman. Sirri khaddaman. Isaa adda adda. Sirri khaddaman. Kanaafuu inshallah ta'ala akkasi nu haa hubatanii. Nuti irraa gartee nama addunyaa qofatti nama kaasuu miti. Abadan ammoo hin jibbinuus. Hin jibbinu duniyaa akkuma reefu dubbanne sanii wabtaghi fi ma ataaka Allahu daar al-aakhira walaa tansa nasiibaka min ad-dunyaa jechuudha. Kanaafuu akkasi nu hubadha insha Allahu ta'ala. Malee nuti capitalist mentality namu everything maallaqa akkasitti namannu nuti. Kanaafuu bifa saniinaan hubatanii ustaazaan gamanumaanuu ati innis ni beeka yeroo hedduu maqaan isaa an wanna jeetiin siyaama Abul Fadl abbaa godhii narraa qabu yeroo jalqabaatiif 2020 keessa anaa cittoo jecha jiru jala masmara 4 naa sarare masmara diimaa yeroo sanitti namni natti amanee lakki itti deem nam takka nan beeku hattaa feesbuuka kanarra nam takka na amanee deemi waa hundaan naa si duuba jira jedhee haala naa mijjeessee akkan imala san jalqabu arra firii gaafas ati natti amanuudha anuu arraan tana nyaachuutti hin jira jechuu firii san. Kanaafuu rabbiin sababa sinaa godheeti an kan hin xurree kana eegale hedduu galatoomi namni keenya yeroo hedduu akkuma hin jiru gizee nama faarsuu fedhe haasa'uu hin danda'u jechaan na hanqataa jira. Gizee si arrabsuu fedhe immoo sibira kuteeti ummaa ta'e ta'umaan balleessin arrabsa. Kanaafuu nama keenya hundallee ta'u muraasni an godhii yookaan qooda namaa kaayuuf amala bareedaa rabbi naa kenna irraa jechi takka nan hanqatu na heddumaa ta'u amma kun hundi jecha. Kanaafuu hedduu naa galatoomi ama shaniif duuba deebi'ee gizee ilaalu nama tokko kakutaa 10 qara'u. Aya maal egaa maal keessa agareeti namni deem jee wanna isaatu gaafata. Egaa maal kanaafuu yeroo san na keessa arkuun ammaan nama ispeeshaala maal maal jee lafa tumutti hin jiru. Immoo diiniif waan san milkeessuu keessatti an hedduu hedduu naa galatoome warra galata deebi'u rabbi nu haa godhu. San qofaan miti ammas hojiilee islaamaa dila takka anama guyyaa jahan dabare kana wajji turre daawwattootaaf ifa haa godhu. Maaliif namuuzajni moodeelli tujjaara islaamaa abbaa qabeenyaa islaamaa hakkanaa kanaa hakka haaji tureeti. Akka Sheekh Jamaal Aliyyiiti haaji turee ka du'ee jiru ka turee simintoo san namuuzaja moodeela uumuu feena nuti moodeelli sun kanaa obboleeyyan keenya ka abbootii qabeenyaa hedduu jira ka diiniif kannan isaanis rabbi moodeela islaamaa isaan haa godhu jechaatuma immoo nama the whole waan qabu amantiif invest godhu akkanaa qaddaruun bakka kaayuufiin bareeda jechaa iccitii tanaa baasu ati akkanan baasu illee hin feetu. Guyya jahan wajji turre kana daawwattoota keenya waan isin ajaa'ibu guyyuma jahan kana dalagaaleuma khayrii fi maal maal qofaaf toora 700,000 dhiyaatu baase Ustaaz Abdulaziz. Bakka takka akkana bakka takka akkana bakka takka akkana guyyuma jahan kana hummaali diiniif banaa arke amala sarraa gizee bakka takka dhayite ati waan ajaa'iba natti dafeetti banaa laala yoo amma banaa bakki uduu waan ta'in bakka bakka uduu ta'anii tolchina ma qaawa kana guutaa ooluun kun maallayni inni sirraa hir'ise ni jira. Abadan alhamdulillah. Moo dabala sii dabalamoo hir'isu jira. Alhamdulillah wallahi tun balama rabbiiti bara. Abadan ergama rabbi haasa'ee jechuudha galtee hadisaa keessatti. Maa naqasa maalun min sadaqa. Maa naqasa maalun min sadaqa. Sah. Tun sloogana kiyya tokko irraa tokko. Abadan والله وبالله ظاهرا دوبا لبول ما ففجاست سيدي جتو ابدا ابدا هجما انماتو نين هواه سلا اكنا غودي جي سلا مور غودي جي يرو هدو هغا غرتي وان سن غودي دچا كدن قيرت قاتبي خمو دچا كدن تي غدي بي اما شور دبا توربان توربان غنا ربي يوم الافتان ما تقاشا تلابو سي صدح كيسوچو ابدا الحمد لله because ان دهوتي الحمد لله رب العالمين ان شاء الله. Egaa amma masjidoota hedduu duuba jira namni kuni lakki maaliif hin dhiisa bara amma bar wanni kana fiduuf baran dhaadannoo fi miti bara. Akkuma ka konsartii irratti invest godhu qabnu ka islaamaaf furkee jiru qaddaramuu qaba appreciate godhamuu qaba jechumaa fi malee in tubdu sadaqaat fa ni'immaa hi normaala sadaqaa dirree baasanii kannuun wa in tukhfuuhaa wa tu'tu alfuqaraan immoo pirinsipila Ustaaz Abdulaziz yeroo hedduu. Tanaafin bar maa dhukataa jaa wanni dhodhoysitee wanni hedduu qabeenya kee ka amma qabdu 80% sirraa fudhannaa. Instead immoo wanni nuti teebila irra sii dhiyeessinu jiruu tee hafte abbaa keetii hojii akka jiraattu goone yoo siin jaan ni fudhattaa ofara kan 80% waan furdaa beer. Akka gaariitti. Alhamdulillah. Kumaan dura jeesanii namni gartee dura ani abbaa kiyya yeroo dheeraa loo jabarsuu baadhu Ammoo hangaa wayii dabarsan keessatti nama modeela kiyya tokko guddaa tokko isa. Modeela kiyya alhamdulillahi rabbil aalamiin har'a qaamaan bira jiraatu baatullee namni dura na qashire natti amane ijoollummaa kiyya irraa eegalee jechuudha. Hedduu bakka silaa deemuun qabnu na geessu ture jechuudha. Harka na qabee ammas faxinummaa takka rabbi naa kana ijoollummaa irraa quraana kanaas هكذا هدون قلتي الحمد لله تعالى عقرة قبل جول مرة دوايس نقبا كمان الحمد لله دوايس خوفياتي قبا تأماتياتي قبا تباغياتي قبا ما شاء الله الحمد لله دواين تونس هدونا في يدي هدونا في يدي كمل الحمد لله يا رانتنا كما كنت يعني قلتي يو سيك أماتي فررت أركيتونا كما تشدونا الرا أدونا الرجل دبرت أنا مو إن شاء الله تعالى بينيس بارتنر يخامو نما ندقرو نما قرتي سلا صاحبة تهي ندقرو ربنا خني والرخية هذا عمر تسلا خيري أنا هندا خيستي صح يرو هندا صح أك أن سلا فلتي تشودا ندقرتو نبرد أبدتو أبشر سدوبان جريتي لفي دودا تين عندهم جرتو صح هذا عمر سدوبرتو مش بربادة namoonni kun gartee namoota gartee gartuu guddaa fi du'aa'is. An waa'ee haadha mana keetii sirnaan dhageenye ummaatii yaadna hime. Alhamdulillah. Inumaa yeroo hedduu yaadaa'u ni fiddi. Kamiyaarra kana bakka tanaa cufnu maal maa. Gizeen xiqqoon akkana gartee wanta jee. Bakka tanaa cufnu hoggan jiru kanarratti investaa goonu maal maa si deeggaruu si duuba maal maa. Haa galatoomtu rabbi umrii haa dheeressu ilmaan keetii hojii atis isiis. Ofara waa'ee nan jee kana irra utaalte. 85% dhabdaa immoo wanni nuti teebila irra sii dhiyeessinu jiruu haga hafte 15% maallaqa si hafe hojii abbaa keetii hojii jiraatte yoo jahan faradan majaazan fakkeenyaaf ni hayyamta. Dhibbaa dhibbatti alhamdulillah. Shuur. Alhamdulillah. Hedduu bareeda. Alhamdulillah. Har'a isa harka dhiyaan wani silaa akkaan an jiru kana arkee jiruutii kana arkee barbaada abbaa kiyya hanga danda'utti silaa. Silaa ilmooti afran arkee. Akka malee. ما شاء الله ربي جنتي علم وتنا وجهي آمين اللهم إيه ويدا بعرفت خفونا تيز ربي بروز ربي ولسنا أجرسيزم أما صلاة مغربة رتي ربي نقولني اللهم لا حسد ربي نقولين إمو أرى صلاة مغربة رتي قبيني قبدو زيرو الدبي بروجنا ما وني مال فكينيا أكان بكت الدبي فين أكمت نرى واللوجي كنت أكمت هدو ده وهون دورة قلتي متأنهم قبا دورة وقافين تيجي سيني قلتي أستاذ أما صلاة مغرب رتي زيرو تاتي برو جنما وني قوتو مال ونين دورة قلوا وهون دورة قلتي قالت ربي قلت شاف الحمد لله رب العالمين في السراء والضراء يرو هند قالت ربي على كل حال صح حالهم درتي قلتي الله الله الحمد لله رب العالمين جي ربي خياب قالت قلتي مالف قبيني خلكم ربي ونسني خرب بيتي صح إساف دي يوفرت اللي خنم إساتي إن شاء الله تعالى تناف قلت في وهون درو قلت بي فين قلت كلاتا قلت سوبي غنما مال قوت سوبي غنما أكا وان سلا بورو غنما بكخنا دي بسو خارورو دولار رايچو وندو جلقبون of course صلاة ربي تي في أكا سمتي أمالي دعائي رايچو أكا ربي نامي جيسو حالة قرتي سنجال ربي مكان أبوس يجور تتافي خيان جل كبير يجور تتافي زنيس خرا دروني بيتا يعني بيها غاز ما ندمه در لا لا غازان ندمه ماني خراني بيتا لا مني ويش الحمد لله يقاو غازا كلا اللي كيف فتك قدو دنديسا بروموشن هان قدو دنديسا وانا خرا اوكي الدو ريدا ربي سراك وال نمني زيرو تي اكا خنا رابرتو يچو ما في ماني شماتا مال مالي متين وتيوبلي يعني استغفر الله اتي خبجمون انا في خبجه ati bakka takka ga'uun muslimaaf nutiif kabaja wa takka malee dhabuu san rabbi hin godhini. Ustaaza yeroo hedduu wanni baratame nama keenya keessatti yoo namni karaa qabeenyaarra dhaabbate karaa diinirra hin dhaabbatu. Yoo karaa diinirra dhaabbate karaa qabeenyaarra hin dhaabbatu. Maalleen wasakha addunyaati jaa masjida taa'ee namicha Yamanii tokkoon maal jee hayyee maalleen wasakha addunyaati yoo ta'u wasakha keessan naa kannaadha. Wasaka keessa waliin naa qaba komitee dhaabaa naa kannaadha jee. Maalleen waan akhiraatti bitatan waan dippooziita qiyaamaaf itti ol kaayatan waan zakaa kannanii boru siraat irratti itti shallamamanitti hin beekan. Waan lamaan kana gamanaanis ustaaza taatee daa'is taatee Naggaadees tahuun kun akkamii bakka lama dhaabbachuun sitti hin ulfaanne? Maaliif ustaanni daawwattootaafis ifa godhuudhaaf sochii Dimtsaachin Samaa keessas hedduu achi taa'aa wanni hariiroo jabaa qabaachuu turte, nama organize gootee, mobilize gootee, biyya alaatti akka sochii san deeggaran maal maal fi ammallee Toofiq Islamic Center, seenteroota islaamaa ka achi jiru hunda keessa jirta. Waan lamaan kana wajji oofuun challenge sitti hin taane? Fi gaafa Dimtsaachin Samaatis irra fiidee osoo nu himte. Dhuguma jechuun ati namni silaahuu akkuma jenne san yoo amantiitti qabaatee waan kana gartee waan san hadafa gartee deemtuuf san yoo beekte wanti tokko hin jiru. Alhamdulillah rabbil alamin, irraa namni doktora ta'eetis daa'ii godhuu ta'uu danda'a. Muallima tahee, barsiisaa tahee daa'ii ta'uu danda'a. Akkasuma ammallee imaa biyyaa tahee daa'ii ta'uu danda'a. Pirezidaantii tahee daa'ii ta'uu danda'a. Haaluma saniin namni abbaa rabbii qabeenyaa godhes qabeenyaas qabaachaa akkasumatti ammallee da'aa godhuu danda'a jechuudha. Kanaafuu wanti tokko ulfaanis hin jiru. Atummaan akka itti da'aa gootu san beekuu danda'u qabda jechuudha. Beekuu danda'uudhaaf ammoo dhugaa waa hunduratti tawfiiq min Allah. Yoo rabbi sii godhe, yoo rabbi sii kanne, yoo rabbiin si waffaqee ni argatta. Akkasuma ammallee ammaas himmaa ta'e sirreessuu qabda jechuudha. Yaada kee sirreessuu qabda jechuudha. Wanni ani waan kana godhuuf akka rabbi jaalatuu fi yeroo hunda ati mabsaraan ati gartee waa laaltuun qabeenya sanii yeroo ilaaltuun maalati? Qabeenyi kun qabeenya rabbiiti. Yoo rabbi gartee naa kanne akkanaan itti godhattee waan sanatti amannaan numa goote insha Allahu ta'ala. Kanaafuu waliin faalleessu ni dandeessa, itti fufiin jira jechuudha. Insha Allahu ta'ala. Ammoo gama gartee silaa gaafa sossoohiinsi gartee dura qabsoon islaamaa kaatu san nuti gaa yeroo sanitti ani daayireektara Toofiq Islamic Center ture, nama gartee wal quunnamtii waa mijjeessuu keessatti gartee haala gartee alhamdulillahi waa hedduu ture. San fuuldura rabbi insha Allah bal'inaan irraa haasofna. Inshallah. Ammoo gabaabinaan an takkaa hidhamee hin beeku. Haya. Ammoo sababa sanitti ni hidhame. Eessa, Ameerikumatti moo? Ameerikumatti. Haya. Hidhamee hin beeku, takkaa umrii hidhamee hin beeku. Ammoo gin Ani- sababa qabsoo kanatti. Anis guyyaa takka guyyaa 3 hidhame. Haa, yuunivarsiitii keessa maa salaattan jaani. Sadii atis? Sadii hidhame. Okay, go ahead. Halkan sadiin bulee sababuma gartee silaa deemsa jiisamaa kana irratti waan kana takkaa. Akkam jechuun mallasii bulchaa Minneapolis? Akkamii hidhamte? Darajaa akkas yaaduutiin gahe. Sababuma xiqqoo takkatti sagalee ta'uudhaaf baanee rabshaa wahii ka'ee kanarratti gartee nama wajjin wal dabalee anaa hajjii dhaqee uummata hajjii irraa galchu jiru. Dadhabbii guyyaa guutuu xiyyaaraan afur nu dabaree manguddoon deemu ture gaafsanii uummata yaan hojii jira. Haadha warra kiyaan hojii jira. Obboleessi kiyya Iskandariin hojii jira. Namoota hedduu yoo xiqqaate nama 60 waliin deemu ture jechuudha. Namoota kana keessaa kophatti na baasanii dadhabbii guyyaa guutuutti wajjin halkan 3 na bulchan hajjii booda jechuudha. So yaani kana gaa waan siyaasa kan dubbanne. Ajaa'ib. Sababuma gartee silaa adeemsa achiin simaati gaafanis. Ammoo alhamdulillahi rabbil alamin, arra rabbiin sagalee seenyi tana, sagalee gaafsan akkasii wayi waan san arra rabbiin firii isiin nu barsiisuun biyya kana keessatti anaaf gammachuudha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanaaf namni yaabs yeroo sun dabarsine egaa quunnamtii obboleeyyan keenya, ustaazota keenya, ustaazota gartee gurguddaa warra silaa hooggan waan kana hoogganan jechuudha. 17 wajjinuu akka sababaa gartee koreeji gadhaabuudhaan, risaalaa gadhaabuudhaan, akkasumatti malee waa hedduu keessatti egaa gahee keenya guddaa ture, alhamdulillah. Hedduu bareedaa. Gaafii xumuraa, ilmaan abbaa afur qabda, ammallee rabbi haa dabalu. Afran irraa lama moo meeqa hafiza? Lama hafise. Amma namni biyya Ameerikaa jiraataa ilmoo ofiitillee tarbiyaan guddisuun tartiibni ati fayyadamte akkami? Alhamdulillah. Tawfiiqni rabbi akkuma jirutti ta'e. Tawfiiqni rabbi. Qaraatii harka dhaabdee moo maal fayyadamte daawwattootaaf? Yeroo silaa itti yeroo jira wanni turke, wanni hundi yeroo qabdi. Ijoollummaadhaan yoo gartee ati haga danda'amutti mukni kuni maal jaan isaa jiidhaa akka fedhe godhuu dandeessa jechuudha. Gama cabsitee gama cabsitee diriirsuu dandeessa. Eega takka diriiree boodoo Hin dandeessu. hin dandeessu jechuudha. Kanaaf inni hedduun kan dogongoru eega ilmoon amata 13, 14 xiqqashu dardarummaa guutee ugguma isaa jabaatu isaa arge. Awwa mucaa kun ciqeetee fuudhee asii Masirii geessa yookaan immoo asii fuudhee ni jiraami Ameerikaa irraa fuudhee yookaan biyya fida. Duruu gurbaan haala siistama biyyaati yookaan immoo intaloon siistama biyyaa barteetti. Yeroo san xiqqoo yeroo leetii hin jechuudha. Yoo ammoo isaa umrii isaa xiqqaadhaa haga danda'amutti isaa xiqqaadhaa jidduu amata 7rraa eegalee yeroo mataan isaa banaa jechuudha waa fudhachuudhaaf. Step jira, phase qaba ilmi namaa kun jechuudha. Yeroo mataan namaa banaati jira. Yeroo san keessatti fayyadamte, yeroo san akka ulamaa himanitti jidduu amata 7rraa hanga amata 10 yookaan 12. Kanatti yoo itti fayyadamte insha Allahu ta'ala milkootaan jechuudha. Kuni waan ani jarrabee arkee alhamdulillahi rabbil aalamiin qajeelchaa rabbuma. Rabbumaa qajeelchaadha. Insha Allahu ta'ala akka ilmaan keenya gartee nu milkaa'aniif sababa naa ta'e. Hedduu bareedaa dhumarratti namni galatoonfattan yoo jiraate haa goolabnu. Alhamdulillah yani galata gurguddaa qaba. Waan dura rabbiiti. Rabbitti aanee immoo eges haadha abbaa kiyya warra gartee insha Allahu ta'ala an akka du'aa isa bira jirti ummaan tiyyaadha yeroo ammaa kanatti nama ani yoo xiqqoo jiruun akkana na jetti. Xiqqoo jiraame bultii keessa taatu yani hojii keessa taatu xiqqoo kanatti namni bakkaan bakka qulfiin beeka. Qulfiseen dhaqee sirreeffadha jechuudha. Qulfiseen dhaqee xiqqoo harka qabadhee waan jooja'ee sukkuumee yoon du'aa isheen tuuf jennaan wanni san borganama taate jechuudha. Amana irraa hin qaba alhamdulillah rabbil aalamiin. Sax. So inshallah sirrii anaa fi rabbi jechuudha. Maashaallah. Na dubbista Har'a iccitii hedduu walitti diine. Aya. Inshallah ta'u tanaaf galanni rabbii guddaati rabbi ta'e immoo haadha tiyya ummaa tiyya abbaa kiyya akkasumatti malee warra kiyya haadha ammaar dhugumatti dhugumatti lafee duudaa tagartee tan sila bakkaan ani gartee sila xiqqoo tokko garee yeroo garee aaree faa aboo ani danda'u jechuutti a'aa ati nama akkasiitii miti ifin irraanfatiin haayoo kan irraanfatiin jee yeroo hunda haara na deebistu jechuudha. Maashaallah. Insha Allahu ta'ala rabbiin umrii dheertuu isiifis anaafis nuuf haa kennu. Rabbi warra gartee akkamatti wal jaalatee ilmaan illee bakkaan ga'eetee akhirratti illee jannata keessa waliin jiraatu rabbiin haa godhu. Amiin. Hedduun jaaladha insha Allahu ta'ala. Shukran. Isinis yeroo teessan aarsaa gootanii na argamuu keessaniif hedduu galatooma. Hayya ustaaz guutuu akka gamana nuu kotta. Mee kamtu bara ana asirra dheeraadha. Na amanuu didde argaan fide. Ustaaz kuni keessanii yeroo dheeraa kana muslimaaf amata kana bilaashitti. Amata dheeraa kana bakka qaawni musliimoota irraa cufametti qaawa san guutuu keessa waan gahee bahattee gamanumaanuu akka tiima halaabsheetti galatoomaa taxiyya askariya lilqaa'id ወታደረ ዲን ላል ወናጅ የውስጥ አርበኞች ዳኒ አልጁንድ መጅሁል ወራና ከነ keessa waraana dhukataa jira akkas waraana dhukataa islaamni qabu isinii kunoo kana kabajaa waliin isin onna jeetiin kabajaa. Ammas gamanumaan awwaardiin jira qoyaa galatatti deebina. Keessanii kun akka ta'a booda isiniin garsiisa qabaa harka kaneen keessanii kuni kun immoo kan haadha manaa keessanii isinis wattaaddara dhukate. Isii biraan naageessan kana hedduu galatoomaa rabbi isinaa kabaju fuula duraafis warra akkanumatti diin kaddamu rabbi isinaa godhu jecha akkasii galatoomaa walitti deebina amata dhufu gizee deebitan bal'inaani ammas waa'ee tarbiyarraa waa'ee hedduurraa haasna hedduu galatoomaa wanni jette yoo jiraate. Wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin waa hundura inni rabbii guddaati dhugumatti obboleessa kiyya Suheeb nama inshallah ganaa waa hedduun sirraa eegu jira kanuma tokkotti akkanaan hin beeknetti gartee sarpiraayis na goote inshallah uma rabbi subhaanahu wa ta'ala galata gartee nama diinii beeku rabbi nu haa godhu inshallah galata rabbi beeku nu haa godhu atillee ganaa inshallah ta'ala waa hedduu wanni gariin dubbachuu hin taane sirraa eegu jira kanuma tokkottis inshallah hedduu na gammachiiste hedduullee gartee akkaan fuuldura waan hin dalagu kana keessatti daran cimee dalagu na goote inshallah rabbiin sawaaba kee gartee egaa addunyaa kana si haa gammachiisu atii fi gartee maatii kee hundaahu alhamdulillah rabbil aalamiin baabaan jalqabee baabaan hangafee haadha ammaariin akkasumatti ammallee obboleeyyan kee hundaahu warra ذرية بعضها من بعد الرب جل ربنا هقول إن شاء الله هقوله أنت اللي قرتي قافار ما خش جديد مجرى الحمد لله رب العالمين ربين ورقرتي والبيخون هقوله واللي فيس بيخون هقوله جزاك الله خير الجزاء.